Irra wanni namticha san yaachisu akka itti jiraatuu fi waan ittiin jiraatu. Akka itti jiraatuu fi waan ittiin jiraatu qofaatu isa yaachisa. Wanni amantii jedhanillee khaxara rakkorra buuti. Akka kun hin mudanneef hedduu xiyyeeffannaa kennan. Haythu tu'akkidu al-ihsaa'iyyaatu al-ilmiyya, qorannoon barnoota irratti, beekkomsa irratti, beekkomsa bu'ura godhatte akkuma cimsitee ibsitu, anna lil-faqri, miskiinummaan, hiyyummaa fi wal-bixaalaan, jara lamaan hojii dhablummaan kun, aathaaran sayyi'a, faana hamtuu namarratti hambifti jedhan warri waa qoratu. Miskiinummaan, hojii dhablummaa fi waa dhabuun kun faana hamtuu ilma namarratti alaa sihhati nafsiyya, hattaa fayyaa qalbii namaa, nagaya qalbii namarratti rakkoo uumti. Wa khaassatan inda al-ashkhaasi alladhiina, keessaawuu namoota, yafqiduuna al-waazi'a ad-diinii, amantii xiqqo isa tiysitu hin qabne, kabajaa ummataa ta isa tiysitu hin qabne, amantii isii jecha waa dhiisu, waan sodaatu, Rabbii sodaatu nama hin qabne. Keessaawuu namoota sanirratti waa dhabni heddu faaneysaa. Heysu yuqdimu ba'duhum alaa shurbil khumuur, namni bakka malee gad naqamee akka malee tahee maal filata booda? Aalama kam seena? Aalama nuti keessa jiraannu kana dhiisee aalama hashiishaa, aalama khamrii dhuganii sakraanuu, aalama jiruu kana keessaa bahee aalama biroo keessa seenaa. Basii galee waa dhabni kanaaf saaxil nama baasaa. Kamaa tazdaadu nisbatul jariima, yakkaa baay'atan malee. Hay, namni beelawee sii tattaa'u eessa jira? Wama takka ta xiqqoo khiliw jettu eega malee itti ori'eetuma saamuu tatta'a dilli magaalaa tattaa'u kun. Guyyuma tokko yaa Rabbi waan tokko nuu fidi jedhe malee si eebbisuu jiran seen. Akkasii yoo fudhatte dogoggortee beek. Miliqa wahii eega malee li'annahu rakkate namtichi kun. Sigalee amma yakkaatu baay'ata. Lubbuu namaa waan xiqqoo jecha lubbuu namaa baasuu, wama xiqqoo takka argatuuf lubbuu namaa baasuu, wal-i'tidaa'i, namarratti daangaa dabruu, beyna haa'ulaa'i al-caaxiliina, warra hujii dhabee jiruun isaanii badde kuni gamana deemaaya. Kanaaf Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam kaana yasta'iidhu kathiiran min al-faqri. Miskiinummarraa maganfatan, hiyyummarraa maganfatan Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Bal wa yajma'uhu fi du'aa'in waahidin, kadhannaa takka keessatti wali qaban. Kufrii fi hiyyummaa waytarraa maganfatan du'aa'ii takka, kadhannaa takka keessatti wali qaban. Allaahumma innii a'uudhu bika min al-kufri wal faqri jedha. Egalee amma yaa Rabbi waa dhabaa fi kufriirraan sin maganfadha. Kufriin Rabbi nama dhoorke. Waa dhabni immoo namaa fi Rabbillee si dhoorka. Masii galee namallee si dhoorka, Rabbillee si dhoorka. Diinima kana jala mataa qabatee namni amantuma tanaan sabrii godhee waa hedduu keessa dabre malee yoo akkanuma gad lakkifame hedduu dhiibbaa guddaa namarra fida. Law kaana al-faqru rajulan laqataltuhu jedha Aliyyi. Sila hiyyummaan tun odoo nama taatee lubbuu qabaatte anaa dura ajjeesa jedhe. Amma si galee anaa ajjeesa. Haga danda'ametti Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan kana hoggaa nu barsiisan, Allahumma inni a'uudhu bika min al-kufr, Farraan Rabbi dhabde. Hiyyoomnan ammoo namaa fi Rabbillee dhabda, diinillee dhabda jechuudha. Wakamaa yu'aani al-caalamu al-yawma, akkuma caalamni ar'aan tanaa kunuu rakkoo keessa jiru, min jarraa'i mushkilatay al-faqri wal-bixaala, sababaa hiyyummaatii fi hujii dhablummaa akkuma caalamninu ammaawuu rakkoo keessa jiru, fa innahu qad caanaa qadiiman, caalamni dur sunis. Akkanuman rakkoo tanaan ibidda kanaan gubataa ture jechuudha. Hujiin dhabamuun kunii fi hiyyummaan aalama gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasan duraa san keessallee akkasuma ture. فكان الحل النبوي، فرمان نبي محمد صلى الله عليه وسلم بكتنت خنن لهذه المشكلة، ركو هجي أبو في وان أبو تنا، فرمان نبي يرو سند أكا قدا سند كنن حلا عمليا، فرماتا هجي متدرجا، xiqqoo namni uf wayyeessaa deemu، مبنيا على تعاليم الإسلام، barnoota islaamaa ka bu'ura godhate، وأحكامه، ahkaama shari'aa, seera shari'aa ka bu'ura godhate, barnoota san kennaa xiqqoo xiqqoon furmaata godhan. حيث بدأ بتشجيع الناس على مزاولة الأعمال، akka namni waa hojjetu jaynoomsa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee xixiqqoo karaa keessaa dukkaana ijoollee tokko, madabbirii ijoollee tokko ni beeytanii, haa guyyaa ijaaranii galgala diiganii biraa galan. Hin agarre? Ijoollee xixiqqoon ganda keessaa waa waliin guurtee, achiis waa fiddee, waan asitti tolchiteetuma waan gurguranis namni bitullee jiraatu baatu. Guyyaa ijaaranii fixanii galgala gala deeman, yoo fedhan miilan dhiitanii biraa deeman. Hujii bar wanni sun. Nabiin ijoollee akkasii hojjetturra dhufanii jaynoomsan jedha. لأنه maal naannessu jira mucaa kun akka itti naggadan. Dukkaana maal janiini, wanna meeshaa irratti guuran, madardara haa jennu, mee afaan majaraa sanaa ta'u. Madardara, miskiina. Afaan san dheeysa jeeti. Miskiina. Digalee kana tolchaa jirti ijoolleen tun. Yoo ammoo jiboota tolchitee, haraashii horofarraa haraashii tolchanii, harqoota nuguya tolchanii, harqoota tolchanii, akka itti fe'anii qotan jiboota tolchan. Maal jechuun maanan kana? Dubri immoo baala ciree, baala mukaa ciree, wayirra guuree biddeena tolcha. Maal dalaguu jira jarri kun? Ijoollee xiqqoo bar. Ati ni ullaaltu bargoo karaa deemu. Ni ullaaltu. Isaan ijoollee akkas jibootu arganii hamilee itti godhan bira dhaabbatanii. Maal jechuun, mucaan kun akka hojiirra jira jechuudha. Masi galee osoo qumaara jiraatee immoo dhiisii jedhaniin. Jalqabumarraa'uu hojiirratti nama jaynoomsan. وبعض المهن، garii ogummaa, waan hojii ogummaa garii irratti jaynoomsaa turan. والصناعات، hojiilee adda addaa. كما كان يفعل الأنبياء، akkuma ambiyoonni isaan duraa dalagaa turan jechuudha. Hojii keessaa'u hojii ogummaa jechuudha. الذين أعطوا القدوة، warri ummataaf hidhannoo ta'an، والمثل الأعلى، fakkii gararree ummataaf ta'an، في العمل، hujii fi، والكسب، carraaquu، كسب الحلال waan jedhan. Ambiyaan fakkeenya turan waan kana keessa. Isaanirraa nama uffata hodhuu jira. Isaanirraa nama qotuu jira. Isaanirraa nama horsiisee bulaa jira. Isaanirraa nama naggaduu jira. Isaanirraa nama hujii harkaa, muuxannoo hujii harkaa qabu. Akkas turanii beeku. Nabi Nuuh alayhi salaam markaban tolchine. كان نجارا beeku. Anaasii bilchaat markaba nama laafa tolcha. واصنع الفلك بأعيننا، tolchi safiina, markaba tolchi jedhaniin, markaba bishaan irra deemu. Ogummaan haajamu markaba tolchuun, safiinaa tolchuun akkasumas ati ni tolchitaa? Ogummaa qaba jechuun namni kun. Ogummaa maal jenna, najjaara waan jennuun, najjaarummaa qaba. Masii galee markaba tolche. Markaba nama beeyladaa fi nama jidduu nama 80rraa ilaa 100 ba'atu tolche. Zimbiloo mi beeki, markaba zimbiloo Bishooftuu fi Hawaasarraa fi fiigan kanan se'in. Miskiina. Kana sitti fakkaate, markaba nama 80rraa ilaa 100 fuudhu tolche. Ha bishaan gubbaa deemu. Najjaara. Masii galee ogeessi. Kana ambiyalleen akkuma waan kana irratti xiyyeeffatan, Nabi Muhammad illeen alayhi salaam waan akkana irratti xiyyeeffatan. ما أكل أحد طعاما قط jaal. Nyaata bareeda, halaal, qulqulluu. Namni waa hin nyaanne nam tokkolleenu min an ya'kula min amali yadihi, nama ogummaa isaatiin dalagee waan ogummarraa argate san nyaate irra namni horii halaal nyaate hin jiru jedhan. Hojiin ogummaa yoo tirika beeytees, yoo bishaan beeytees, yoo jaaruu beeytees, yoo maraguu beeytees, yoo laqaallaquu beeytees, amma sii galee simintoo lafa godhuu beeytees, amma sii galaa kursii waan akkanaa tolchuu beeytees, hojii harkaa jechuun gabaabdumatti waa hodhitus hojii ogummaa jechuudha. Hojii ogummaa namaatu maqaa sii balleeyse gara boodaa. Nama maqaa balleeyse. Hujii jabduu turtee beek. Hujii irra halaal jechuun waan ati harka keetiin dalayde. Hujiin irra nyaanni irra halaal irra bareedaa kan namni harka fiitiin dalage jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hujii muuxannoo jechuudha. Hujii ogummaa jechuudha. Hujii ogummaa jechuudha. Hujii ogummaa baaylama kabajuu dhabanii, yowaa hujii san fokkisanii, yowaa dafanii fixuu dhabanii, akka tokko goggodheetuma namni waa hojjatu kun, namni ogeeysaa hundi kashlabbee uf godhe nama tokko tokko malee. Nama hundaami. Nama Rabbi rahmata godheef hin jiru jechuudha. Namni waa jaaru, namni waa tolchu yoo akkana illaa maa dumta alayhi qaa'ima, yoo akkana irra dhaabbatte malee ka ija libsan. Wanni sun takkaa ni baddi, takkaa achuma teessee si eeydi. Namni waa sii tolchu hogga duratti seenu afaan bareeda, amma torba baandi sammistutti jee miskiina, amma sii gala hogga seenu laaftutti seenan. Kana moo bar muuxannoo yeroo hedduu kana torbaan tokko isin dhaqqabsiise. Torbaan afuritti deemtee booda dhiifadhu jettaa yoo fedhe. Akkasii beek. Hujii tana amma namaaf fokkise. Hojiidhaami. Akkaataa haala amala namaatu fokkise hojii. Ijoollota hedduu hogga barattu maal jedhaniin, hojii ogummaa barachuu balfitu argaa ture dur. Maal jedhaniin, ቴክኒክና ሙያ moo maal jedhanii, masalxanya maal jedhanii, waan takka maqaan isii jee amma waan san jeemi. Miskiina. Yoon ji'uu baadhe namni tokko naa ja'ame waan an ji'uu deemu beeytanii. Ijoollota hojii akkana barnoota bakka kanaa diddu yoo baqattu, yoo waan laafatti ilaaltu, nama akka dalagaa nama hufee, yoo hojii nama barnoota hufee, yoo hojii nama akkasitti ijoollota ilaaltu leenjisaa ture. Hojiin ogummaa wanni yoo ati godaante si wajji godaanu, wanni yoo bahar ceete si wajji ce'u, waanuma duniyaa tana jirtuun hojii tami? Hojii tamiin jee? Hojii ogummaa. Bakkuma feete deemi. Hojiin ogummaa si wajji jiru. Digiriin biroo ta amma isin manaan bareechitan tun laga si wajjin ceetu beeku. Ganda biroo godha itti haarawa si karaa isanii. Tan teessoo waa sirrii beekottu haarawatti koorsii leenjii fuudhi jechuudha haarawatti. Hojii muuxannoo yoo. No ilaal, sheekka maal tokko as keessa jira. Sheeka asii darsii asii karaa. Tafsiira asii karaa sheekni karaa tokko mihraaba bira jiru. Sheekni kuni qissaa tokko naa hime. Guyyaa dura biyya Suudii dhaqa. Gaafni sun xiqqoo malee gadaa Feeysaliin dhiyaata. Maal nuun jee namtichi tokko. Makiinaa oofuu ni beeytanii nuun jee. Laa jenneen jee. Laa. Garaaja ni beeytanii? Laa. Hujii tarrisiise namtichi. Kana ni beeytanii? Laa. Kana ni beeytanii? Laa. Yaa jamaa, ayya shughulin tudawwiruun nuun jee jaarsi. Kunoo sheeka irra deebitee gaafatta, gaaf tokko jiddatti naa himu. Yaa jamaa, hujii akkam barbaaddan duuba jeetu. Hunda no eega jettan. Hujuma akkam barbaada deemte yaa jamaa nuun jee jeetu. Hujii ogummaa hujii laaftuun seenaa. Hujiin shari'aa keessatti naggada durallee shari'aan faarsite hujii ogummaati. وإن نبي الله داوود، نبي ربي داوود، كان يأكل من عمل يده، hojii ogummaa harka fiitiin dalagurraayii nyaata, rizqiin isaa achirraayi. Nabiyyi bar Daawudiin kun. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم. Kombortaa lolaa tolchuu beeka. Maal janiini, uffata yeroo lolaa akka rasaasni xiyyi sin tuyne san tolchuu beeka. Sibiila Rabbi laaffisee. Wa alannaa lahul hadiid jedhe, an i'mal saabighaatin wa qaddir fi sard wa'maluu saalihaa. Huccuu xiqqoo hoggaa hodhitu akkana qaama hoggaa tolchitu qaamarraa xiqqoo akkas godhi, bakka buloonaa fi qabdoo qabdoodhaa qaceellotti eegi eegi je'eeni. Maali bakka sanii rasaasni akka namatti hin dhufne. Nama sii galee san'ata lituhsinakum min ba'sikum. Nabi Daawuud kana dalagate. Nabiyyiidha beer. Nabiyyilleedha. Darajaa mootillee ammas. Damooza tokko namarraan eeggatu nabiyyichi kun hujii nabiyyummaa isaatii fi barsiisa ummataa oofaa hujii jiruusaa kana hojjata jechuudha. Nabiyyi Nabi Daawuud alayhi salaam abbaa Nabi Suleymaan. Masii galee Rabbiin sibiila laaffiseef jedhan akkuma nuti amma daqiiqaa goonu kana gartee sibiilli ibidda kaayi diimeysi tumii dhawii hin barbaadu ka Daawuud. Akkuma nuti amma daqiiqaa goonu kana akkana godha Daawuud akka qooshaa. Galee kanarraa jiraata jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. وكان القدوة والمثل الذي يحتذى به في هذا المجال. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rakkoo tana furmaata godhuu keessatti fakkeenya itti hidhaman, itti hidhataman, namni itti hidhatu يحتذى به في هذا المجال karaa kanatti yaa حيث كان يرعى الغنم ويزاول التجارة بأموال خديجة. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guddina isaanii toora amata 12 hogga gayan re'ee biyya Makkaa tiysan maallaqa fudhatan. Gaafa san nabiyyummaan hin jiru. Wanni laallu immoo karaa Rabbiin Nabi Muhammadii file san sallallahu alaihi wasallam. Ijoollummaan isaa akkamirra akka guddattu Rabbiin kararra kaaye san wayta laallu toora eenyu bira guddatan Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Xaalibii guddise. Qacellotti dhaggeeffadhaa. Abbaan isaanii ijoolluu daa'imummaa akhira. Akaakoo isaaniitu guddisaa ture. Abbaan garaa isaanii garaa jiru akhira. Aaminaa garaa qabu. Dhalannaan Abdul Muxxalibii guddisaa ture akaakoon kun. Akaakoon kun immoo toora amata jahaa fi akkana hoggoo ol siqan akaakoon kunis ni akhira. Deemee Nabiin eenyu biratti booda'an? Abuu Xaalib biratti booda'an. Abuu Xaalib adeerran isaa keessaa harka qalleeyyiin Abuu Xaalib kana. Adeerranuma Nabii keessaa sallallahu alaihi wasallam. Jaarsi kuni harka qalleeyyii. Haa ta'u Nabi sallallahu alaihi wasallam jaarsi kuni nyaanni yoo dhufeen illee nyaatu, bishaan illee dhugu hanga Nabiin dhufutti. Ijoollee isaarra isa kana jabeessa. Uf bira teessisa hanga ijoolleen isaa hinaaftutti. Hoggaa umriin toora ama 12 ga'e adeera isaa kanarratti ba'aa ta'ee taa'uun feene Nabii sallallahu alaihi wasallam. Nuti dhalannee haffaazaa nurraa hiikanii areeda itti baafne odoo haadhuma teenya nyaannu teenye kolkolo. A'uuzu billaahi mina shayxaani. Haffaazaa sirraa baaftee haati ta'e achuma guddattee areeda baaftee harkuma sii teessee nyaattaa? Maal abbaa keetii? Namatti hin dhagayamu kun. Bismillah kolkola hojiin kana waan akkanaa numan qeebalin aslumaa. Yoo biyyeen safaramte safari, yoo dhagaan cabe cabsi, haadha sanuu hara baafachiisi malee gariin inumaa odoo olii gad fiiguu ilmoo takka buusee sanillee fidee haadhuma san irra kaaye. Isii isaanuu rakkatte ilmoo bakka argee buusee sanis gurra qabee fidee haadharra kaaye. Mee haati tun guyyuma kam boqatte haati tiyya tun? Guyyaa kam boqatte? Areeda baasee haffaaza irraa ka'ee daayipara irraa areeda irratti baasee achuma nyaata taa'ee ammas. Maal jechuun? Nabi sallallahu alaihi wasallam hoggaa toora ama 12 gayan adeera isaanii irratti irkatanii taa'uun kun itti ulfaate. Adeerri kun laffa'ee umrii an akkamii harka isaanii eeggadha waan jiru. Re'ee biyya Makkaa wali qabanii re'ee tiisuu seenan. Nama magaalaa Makka dhalatee beek. Magaalaa Adaamaan sehin. Magaalaa Makka dhalatee beek. Nabii warra baadiyyaatii mi ban nabii. Magaalaa Makka dhalatee ban. Makkatti dhalatee Makkatti guddatee ijoollummaanuu nuurri irraa mul'atee jenne nuti toohida gaafa umriin tiyya amata 10. Makkatti dhalatee Makkatti guddatee ijoollummaanuu nuurri irraa mul'atee miskiina wallahi. Makka dhalatee guddate magaalaadha. Makka jechuun magaalaadha. Makka. Gadaa sanitti markaz tijaarii. Giddugala naggada Shaamii fi biyya Hijaaz walitti hidhu jechuudha. Akkasii mee achi dhalatan. Hujii tam hojjetan ogga dura lafaa kaan re'ee tiisan. Amma ijoolleen magaalaa teenya dhalatte re'ee tiisiti ammaas. Du'ee dabruu naa wayyuu jedhan. Agabuu buluu naa wayyuu. Re'ee tana magaalarraa walitti qabanii re'ee gandaa tana bobbaasanii maallaqa fudhatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masii galee guyyaa tokko sahaabaa wajji turanii muka tokko aadigaa kajaan ka amma siwaakas irrumaa muratan kana ta'ee firii qaba. Firiin isaa ni bilchaatti. Dhuga bilchaatte gurraatii taati. Tuunis akkana firii qaba. Namni gaa firii mukaa tana guuranii nyaatuu seenan sahaabaan. Gurraattii guuradha nyaadhaa gurraattitu bareedaadha jedhaniin. Firiin isaa ta gurraachomteetu mi'aawaa jedhaniin. Saa yaa ergamaa Rabbii isin re'ee tiisitanii jedhaniin. Egaa akkamiin beeyta muka baadiyyaa namni magaalaa dhalate tokko muka baadiyyaa akkamiin beeka? Isin re'ee tiisitan ee kuntu ar'aaha alaa qaraariixa li ahli Makka jedhan. Saantima warra Makka irratti re'ee tiisaa ture jedhan saantima fudhadhee. Maa min nabiyyin illaa wara'a al-ghanama nabiyyootuma tokkowu Rabbiin hin ergine re'ee tiisu malee jedhe. Siyaasan re'eedhaa, tajaajilli re'eedhaa tajaajila namaan nama barsiisa. Re'een hedduu hamtuudhaa beeku. Maqaa nama balleessuttis, galata namaa balleessu, re'uma ati guyyaa nyaachisaa oolte ta garaan yoo diran dhukka'u hangana ga'u tanaatu galgala mana keessa hori. Aboo re'ee hagam oolchite siin jaa ganti. Akka namnis akkanumaa beeku. Kanuma asirratti hin deemtu kanaatu Siyaasan re'eetii fi namni cinqii re'ee san bare cinqii namaan dadhabu jedhanii leenjii tadriiba achi fudhate. Nutis re'ee jala guddannee bee. Isin amma akka shariifatti afaan haxaawwattanii hogga teessan eenyu sobuu barbaadan? Eenyu sobuu feetanii silaa amma hogga teessan warra magaalaa teessan. Wanni tiisan haa wal dhabduu malee namni waan tiisiin tokko as keessa hin jiru. Waa tiisee dhufe gaarii wanni sun beeku. Namni magaalaa keessa guddoo nama doobbaa wayii ta'a waan wanni laata akkasii beeku. Namni cimaan qaawa hunda beeku jiruu baadiyyaatii fi jiruu magaalaa nama waliin qindeessetu Akkas turan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hujiin tuffanne re'ee tiiysanii maallaqa fudhataa turan. Maal je'aniini maa ba'asa Allaahu nabiyyan nabiyyii Rabbiin ergine re'ee tiiysu malee je'an. Atillee immoo yaa ergamaa Rabbii je'aniin afdalul anbiyaa re'ee tiiysite na'am.